atudo isinest in dem natio si kabalo anafi ati ulim deli yon akawan dem gar kabas nandi dek eto man isud dem tani gurba kana minne dem si matu si nake ako na ima mucharo kun nuf dalaga mal si nida lag tukan kay nga kabisin gat dalaga kam karsya di dem dem tu sa nisan itikhan nafkat nisan mucharo de tinga pina fite ipirka isud dem dan Somalia tindim Jose Rabbil Alamin yergar selkun akhir warba khana ifoji in an harkuma basu fi mali wa hina qura fi tukhri amma fuk ega ina fil khay walwa hatati hina khadat sulil la jugot le khannef wallahi bi rajabtu jirada fina tashas ugit amma balli kubadli ay بلی قبط لیل اینے مالکان دیمون ناف شرفا ولی لو سبی بلی قبط لیل کل مگالاتی کشو دا مگالاتی کشو وصنا سومالی رد وصنا اما اللی بکنیک دیتی ہو وصنا سومالی تیدی ہو اما بلی قبط لیل اینے حرت شیخ اینے حرت شیخ مالک سومالی لیل جیرن مچان انو مال آلی بکن حرت شیخ مالک فوڈیش آلتا ایسا ولی لو سدون کبا اما harta sheekh raayibgu balli gubad le seende shantaan harkaafu tumaal kaafu walalo ifdir kabe shantaatan raafagachu fe enin dedabe dubbi gabaabtu ati balli gubad le taabiya polisaan u geese polisni fuudane tuma firaashe la mahare lo fidan walchina no ko isa me raafne ganuma land rover hare station wagon fidanif amma وجن دي من جي خرسيسا مكينا نايد اني سكرت ايقا اتشي واللس الى هرقيسا اما يبقو هرقيسا انقبوان كرفالة ماجرا كنتو تتبرا جاني ناسا حبلوت جاني كاسوا ناسا حبلوت نانجي سيفين بيخ اما نرعي فيه ما يفيته اتوالي نانجي ان اتوالي سن ايسو جرسي جرانا نكسي فوده ما نساني نقيسي اچھے نے گاما ہاتھ ساتھ ہی ابا ابو بلے جسان ایجن بوئن دو ایجانے خضر علی تیمن رفنے گلا گلگلا نما یا من کو نترف نشان تا خیہ بنلی ول افانا وان کوبے وان تنان گیزن کتب گلگا فس یقول لنما بی خفدنی ول دا جانی کو ابا سا کولنے لگربا ہاتھ سا برو بد شوتی تیار اما جوجل كل هربك وفني خاني دقافتي ولا لوخنا اي سد انت مدشتين دي الراديو مدشو في ساي ولا سوتي اكستات نسيبك ادبرو هاتي عبد الكريم دي موج سيركنا انت مدشو يقول لك وان ايربورتيرنا وان نجي سمواجرا واجرا ابو اكمات يدلي فدت ابا انت اتي نجيسن torsa takkati guyara ku abon kuni kasumale mo gate sane la kun tarikha dera somali ni oromo mo gase mahmud umar qadi ti mo gase isindro oromo achi jiro ro mo gase ya ayoti yawa ko gutu ti fi wan war raksi wan wan in finchili de bu jira bale harar qisa his gundir gasa gasa rgo badib harre kololo khani chufa qisa asis mugura بل بليتي دا في بوخي في ملكاي في خلي تشوف خيسا اللي دي وجه اما نجيسن محمد عمر تا اجرا محمد ادم بلي عبد الله عبد الله محمد ادم بلي محمد ادم حسين بني محمود بني عمر ربي خلينا شفتين ورغرتي كولونيلوتين وبيبالي ورها الرئيس اوفيسروني دوجرا تيسوما قبل اكا جايبات امنين اكي بون غربان كيسم كون ايتوبيا ايتوبيا في نمون مرلال شان بن تكات ابو مالين مالين نو دفتي ونين سنين دفي ان ولسو في دفي جي راديو مقدشو قيسا مال قد هو نو ولا لون قبل لا لني انيو بريس انيو كتبي جي نغالوتي انيو كتبي انا كتبي مصنف جاني ولا لوس كافس يقول على الهد قوم ريت يلالا
inin katam da jani a gwani gala turin da sai yaro san mai gada an akku da saga da kan dardare to amma Muhammad Umar yo inni katabe annin bai haje abba wanta ne nigar ta nan je alaban mugalame indim tun isa duba matan sa gidare lale eh ni bai ka alaba dan je bas alaba je tani ne eh alaba takka afan rubuwan ka nabe ta jani in bai kunjin alaba me ta natti musannafa khatabin an je takika ku dan faru tu eh faru amma ga ate guya to kostor ban to kosa mat to kosbu do barris tsaye sa'a ta kana khannin je daqiqa ku danit yadale fi wala lo bas acuma butani radio ma tisho ne kisan wala wa ta ka hun dubban amma sa'ala makan radio na fan amaren ya dan sa'a sadi dabra yus abdullahi yusuf jani ne amma de station na kan radio bakal namat fa jani muzika nyo to li jamani wallay dura nafsi ume nutiga wallay ta kasaata kasala mafakkam ka faru alaba kana farun alaba wili at khatabe warqat tkhanne amma chairman aba o har kaset imamat umar arka ga tanagana irtin dalago ta ayukun amma radio nage san tara dura ka wallay su amma gaise daqiqa di dam kesan na kaban wallay su nafsi ume daqiqa diidam keessanna qabani programmi oromo sa'a shanibba sun afattu dadhafani program afaan amaaraatti dabarsan afaan amaarenya yoggu dabarsan biyya ganama kan jollee cufooliyyaa baandite isin biiti keessani akka feetani wallisaa waan feetan godhaa jane keessa harkaa baheega amma torbaan lama booda maas mahmuudii fi مشيخ محمد إفواني نافر الفرد أتر رأي قل لي تقاخا واللي قوية قوية واللي هاري أكا روكيتا ساروخا أكا روكيتا مسأل رأي لسي الله ذر الروب سوء قل لي أما سأفان إيه قونا قافة نك انترفيو قونا قد المالي فلوف أول برا وبرباد اللوفني أفانو مكوتو خراديو نجاب سجاء كان أكا نجاب سيني أيوب أو بكري إيه akareedon chaasay mirkaneesu ayyub abubakar mirkanees yani safragabo nadura dubbate irti ayyub abubakar yunus abdullahi nadura wallese abdullahi arsi nadura wallese isan garte ayyub abubakar fi abdullahi arsi yunus wajni ragabo dufente akka afam afam qotto sans program qotto jalga fas radio nan chapse tanarra egeletika waddi sho khisat wallee so si wallee sin jalqaba welliftan sumali ne ma tabiyat tani wallee sumo radio ra ka biye welliftani akasmas kam ugadi sho tani biye wallee sata makan shantam sho bisait na basay wallee sadura tabad rok kan ju major asu ne wala lon si an kayoggo suma farso kajala la fi si ansu simale fitin de su se tabira fitin de su se sifafir racin fageso tabad ro fetus tuisti suna kase alira flatani sirba biya alira flatani yedele tiyani wulise ambas yedele ba facu egelle miti indifnuti to kuman jalala tikko demna yedele alagale ifne completely amor ridre wa chufte urre bitte tenya hundenu fraga yedele oromo duranu tubar no pas tamaddisho ga asirattin sadarka albimati albim ga dalagtan egam biya debi an amma album ark dalagu chance in arkani himbar balelle amma malif gafa maddisho jirus wolle amma basa eden ar radio ges amma biya debi na smarra olechu kelis mar amma ekum biya debi bandi hinjirtu amma ga derto de torbata mi jam biya debi e yagun duro olseni to gucale ne hidan jijigen ne hidan dredon ne hidan dredon yetero ne to mutuma qabde sin eh malis ni duralis barbadama ture mutuma yagalla se barbadama ture mutuma gele sulase tes anako famiga malis sir basir bele tu afad mkhana akami akami sirba afan lo kame kana akami sirba ya amma gafan biyabe son anujo leda naman ajefne wanna man fudanne naman arrabsini afanu mkhiyya واللي صوفي هذين اكبين ساتي الاولمي البوليين كي شفتك سنه وجن الاولمني افكر با
bareechu, mul'isu, sirbu, boonu, dubbachuun, hojjechuuni. Kan gartee tirgaa taane gartee yookaan akka diinaatti akka laalamne akka bineensaatti oolamne dhuguma. Duuba egaa biyya deemtanii 1976 jechuudha. Eeyiwa. Baandii hundeessa jettan baandii. Baandii biiftu hawwisoo biiftuu biyya teenyaatiin jaare. Duree guun diree dhawaa dhaqee warra mi'eessuun dhufanii hidhaarra nu baasan. Amma nuti anaa fi qormoosoo fi turee leencootii fi Sheekh Ahmadiitu galee amma nama kanaatiin dhufe jennaan gaashantan shubbisaa fi kanaan dhufe jennaan nama qabatee dhufe jennaan ma'iisoo nutti lagachuuf nu baase. Amma rabbi rahmataa godhuu fi mataan ma'iisoon dhaabata jaarmee suniiti ma'iisoon. Amma nu baasanii nu dalisiisuu fedhan. Abdullahi Ammayyuu yaa jedhanii rabbi rahmataa godhuuf biiroo isaatiin nu baasaniiti nu baasuu fedhan. Warra nuuf hidhamee jiramas waan gartee qeyroo ganamaatii jira dirreedhawaa gaafa gaanuti gaafa leenjisa godhuu turre dhufateenyi warra biyya barsiisu jiru jira. Jabuutii nam lamaa jira kadalagu nam sadii Amiir Raaree, Abdurrahmaan Raaree, Alii Raaree jedhanii bakka bareedduu qaban Jabuutitti kan gartee waan nurraa fuudhee ijoollee biyyaatiif ergu dhufu jiran leenjisa fixan maal jedhanii isaan sun Abubakar Mahmad Aadamiif, Ahmad Abrootiif, Muummee Shaltootiif, Mahmad Abdullaahi Barruutiif, Abdishaa Sa'iid nam shan hidhaa jiran. Amma shan hidhaman isaanis amma shanan akka nuti mandheera hidhamne amma shan isaanis dirree dhawaa hidhaman. Waraqaan achii erginu qabamte gaazexaa qabaachuu turre gaafas guu leenjisa goonu. Waan itti baati Bagdaad itti baati Iraaq Mandiisuu gaazexaa jedhamu jira qabna. Achii maxxanfamee dhufa. Achitti maxxanfamti kan waan barreessaan isiidha Abdishakuur Sheekh Ibraahim jedhama. Gaazexaa lama qabna Mandiisuu fi Bakakkaa. Tanas waan achii dalagamu cufa isaanitti ergina Jaalalameenis Sinjee kana Jabuutii isaanis biyyatti ergan. Amma gaa duuba maadhee san keessa maadhee biifte waan qeyroo ganama shananii keessaa shanan sunii qabamu. Amma yookuun cidheen achi jiran nu himan nutis bara. Okey baay'ee yookuun jedhan hin baanu jennee isaan kunis gurupii ta'e akkasiin nu wajji baanu. Amma gaa anana yaaman tureenis na wajji dhaqe hormoosa na wajji dhaqe baandii si ijaarra naan jaalla. Baandii guddoo si ijaarra deemtee. Harargee fi biyya cufa deemtee hin fedhuun jee ifii xiyyaaf hin jaarradha. Deemee baandii biiftuu biyya teenyaa jaaree Aadamee Ibsaa, Abdiyyuun, ifi Mahmad Hussein Yusuf Shimeew walitti qabnee nu afran wallee fi kana qopheessine afan diinis dhufee nu ida'ame. Warri Alibiraa kaasa jiru. Alibiraan aduu birraa jaanii waan ni wallisan addi sababa baandiin aduu birraa. Addis Ababa galtee waan naayitii kilabii waldisan isaan. Finfinnee jechuun. Finfinnee soore. Maaraatoon jedhanii naayitii kilab maaraatoon irraa waldisan isaan. Amma gaa biiftuun biyya teenyaa guumata akka guddattee qilleensa seente. Ma'iisoon jalaa fuudhite. Nu harkaa fudhate dhiiseetiif hin deemu. Daawwitii sabaatiin dhaabeen baase. Amma. Nam tokkollee na biraa hafan dubri shan ijoollee istuudantii dubri anaa wajjin keessaa bahe ma'iisooniif dhiifne. Amma gaa yogguun oofe na dhiisuu diidan irraa dhiisee Finfinnee dhaqee achitti qondaala beeksisa Itoophiyaa Addis Ababaa achi keessa achi wallisuu eegalee goota firiilaansarii. Finfinnee akka firiilaansariitti akka dalagaa turtanii dhagahee. Haalli yeroo sana ture maal dalagaa turtan sirbu maal tuffatamu? Amma ani achii galuu kiyya dhagee warra namicha tokko jira achi maaneejera ka ture afaan Oromoo Abdii Hussein jedhanii yogguu dhufuu kiyya dhagee dhaboo anamma dheesseetiin dhaqee Finfinnee jiraachuu dadhabee garayyuu
maison kunna al ole jiraachuun dadhabe yogguun finfinnee dhaqe wal agarre namarra dhaqe nama keenya birattiin bu'e hottu dalagaacha naqaanan jedhe dalagaatee ta dur aboona dhaqe akkasi fuudhee dargii bira dhageesse takila maariyaam mangistuu nama jaaniin tokko haa beeksisa irratti mataa inninis achi fuudhee girmaa ilmaa birinna erge amma piroogiraama afaan oromoon lageessan gaa waraqaa naa kanna niin barreesse piroogiraama akkanuma godhinaan jedhe niin godhe yogguu laalan waan ijaaniin afaan oromootii miti kunnaan jedhe kiflee joote ijaaniin maaliif afaan oromootii mi kuni afaan soomaalii yookaan afaan arabaati naan jedhe maaliif wanneen akka jechuu dandeenye maaliif dhugumatti hin beekne qubee isaati moo qubee nu cufti qubee waan itti katabna gaafas qubee geessiin isaanis aniis nu cufti amma taaddasee mul'ule akkan ja'an gaahee waan hin sii godhuun qabuu naan jedhe nama oduma dubbannoo abdii Hussein Hussein amma kiflee joote akka keetii kanatti haa ani kanatti hin taa abdii Hussein Hussein afooshatti abdii isaanii kiflee joote akkasuma bakkee kireeffatee akkam fayyaa nagaa abdiin beektaa jenna namichi kun ekspertii afaan oromooti akkanumatti gaafas namichi kun ekspertii afaan oromooti hayyuu afaan oromoo maali namni kasaa wallee baasu hin jiru kiflee joote akkasuma waan hin taaddasee mul'ina akkasuma kiflee joote an senseene bara obbo Shantamaa Maal Mahammad Ibrahim Wadaa'e irra katabe waraqaa haa duuba kun afaan oromootii miti hin jenne akkas jechuu kiyyaame taaddasee mul'ina na dhage anaa fi kiflee joote afaan oromootitti akka dibeet goonu teenye nama nuu baasaan jee akkasitti ammaas ka piroogiraama soomaalii ol seene afoo shantam shubbisaa fayyaa nagaa taaddasee mul'ina namicha kana anaaf fedha jee ilaal anaaf fedha namichi kun yadalee baasuu dandeeyaa walaloo baasuu dandeeyaa wallee baasuu dandeeyaa piroogiraama kiyyaaf naa kanna fudhuma jedhaniin bas diila wallee sun kaniin wallise namoota piroogiraama soomaalii irraa nyaachaatiin oromoo wallise wallaahi akkasi gaa amma walleeniin an wallise namoonni yaadatti takka ta dargii gargaartu jiru cufti ammatti hin jiraa yoo miima golee tolaa ni muunaa saba keenya wallee warraaqsaa wallee warraaqsaas wallee finiintu antaay gavernamenti mee wallee sanii yaadatu amma ammatti akka kam jetti beektaa dachee teenyaan ka dhaadatu dachee teenya ka falmatu ni gorsine yoo gorsa fudhatu haa ifu batu yookaan du'uma biyya teenya irraa wanni argatu dacheen jeeynootaa uumamte dubree gootaaf qaadhimamte qaadhimaa jabaa qabdi butamtu hin jijjiiramtu hin gurguramtu ni moona dhiba keenya hunda qabsoon irraa aan awwaalamnee turre jiruun uummanni bal'aan duratti nama yartuu cimqursituu harkatti biyya teenya tiruu maqaa jijjiiranii afaan nuti hin beekne meeqa moggaasan meeqaa daahee bate biyyaa ari'amee meeqaa karaa malee cubbuudhaan qalame haqa isaa himachuuf meeqaa fannifame jedhe bilisa namuu bilisa namuu bilisa qulqulluu deeyse haatisa tanaaf gabrummaa hin hayyamu inni cunqursaa dideef marmu bilisummaadhaa fi uumame ilmi namaa marti ummata gaafii isaa deebu'uu qabdi dharaa miti dhuga gaafataate jettu hedduu dhagaa maal irraa si hima arra booda dabre guyyaan cunqurfamu mataa oromoodhaa namaaf gadiin qabnu yaa ayyooti wallee akkanaatiin wallisuu ture namuun yaadatama amma naddammaqan akkatti natti hin beekin saansuur kifli dhaqi jaaneeti wallee afaan arabaa ta biyya Itoophiyaa seentu wallee afaan Somaaleeti kaaseeta biyya alaatii namni fidu kana caqasaa nuun jaallu taa'etumaan caqasa kana filimaas ammaas filima arabii kana amma namichi wajji goonu kun saansuura isaa godha anaa godha wallee tana waan biraatiin katabu akkaataa itti afaan furaatti hayyame jeenninis itti farrama oduma akkasiin na beekan ammaas na jala kaan achii fiigeetiin adare yogguun dhaqe warri qotee bulaan harargee na fudhatan baandii jira baandii qotee bulaa eenyu keessa jirachi ali shabboo fi adamee ibsaatii fi amal maal abaateetii fi kanaa keessa jira amma tanarra fuudhanii mataa na godhan yogguun dhaqee dalagaan eegalchiisa juu boksiinni dhaabbata ispiikarri keessa hin jiru ispiikara keessaa baasanii gurgurata
amma dhaqeetiin meeshaan isin dura qaban tun takka illee hin dalaydu meeshaan bita. Amal maal faan yeroo sana waliin dalaguu eegaltan jechuudha? Isaan keessa jirti. Isaan sun irra fidanii mataa na barra. Isheedhaaf sirba tokko akka kennitan dhageen jira? Hin kennineef. Sirbi amal maal sirbi ta'e sirba keessa? Qaadimaati yeroo isheeti. Walleeleeti afur moo shan walleefte. Haawwal istuun talatii jira. Shananuu si irraa fudhatte. Walleen sun garuu baay'ee beekamaadha televizyiinii Itoophiyaa. Yaa walleelee hedduu walleeste walleet afur moo shan walleeste. Shananuu siintu kenneef? Lakki. Achi nu wajji jirteeni. Achumatti nu jala agartee achumatti odoo jettu qo'attee qabatte. Anaa biyya jiru inumaa fayyaa adeessu intalatiyya tagiraatooniin kanaaf. Isheen amma wallee kanaan beekamte irra guddeessu. Qaadimaati yeroo ishee ture. Qaadimaati yeroo ishee intalaan baaseef hin qabaanes. Ammaas isheen akkatti wallistu qaadimaati yeroo ishee jetti sila qaadimaa hiyya jechuu qabdiimi. Qaadimaati ammas walalooniin an wallise itti jabaatte walaloo namni biraa kanneef. Amma xiqqoo wanne amal maaliin tolchin wallee sun nama biraatiif baase jechuusi. Tanallee irra dabreef intalatiyya. Booda achiis jiraachuu. Isheen waan kana wallee kana isin kennuu keessaniif isin hin galateeffanne? Lakki isheen nama biraatiif baasee hojjette. Akkas hin ta'e iyyuu fudhate? Nama biraatiif baase jettee maqaa nama biraatiif katabte. Garuu isintu kenneef isintu baase? Ammallee waan gaafa galma mana abbaa galma abbaa gadaa irratti wallise. Amma yogguun biyya gaafaan biyya rabbi na galchees albamootaan baasu keessa jirti. Ani akeeju dantaa gatii takka malleen qulqullummaan si qaadhimee malli jiruu tiyyaa maraa akka jiruun siif kenname yaata jiruu tiyya namoota jaalalateetu na cancale. Ani boojuu keeti irraa buruus namni dhinga akka malee. Du'aa jiruun mataa xiyyaa beekis irraa hin gaafatama. Garuu najjeeftu gumaan koo isiniti jaalala irraa hin barbaadama. Yaata jiruu tiyya namoota jaalalateetu na cancale. An boojuu keeti irraas buruus namni dhinga akka malee. Na yaati isinni ergee fi yaadni kee natti marsee ana roorrisaa. Dirmachuu baattu anniin du'aa na ajjeesuuf hin adoorsisan. Isin walaloo biraatiin wallistee booda yaadaleessa fudhattee qofa tiyyaa jetti. Tiyyaa jettis. Sila amma xiyya jechuu qabdi gaafarsan. Akkasii baga wallistee tala tiyya. Ayyeessan booda maal hojjechuu turte? Wanni hojjechuu turre egaa amma baandii tana fuudhii sossoosin an ja'an. Biyya keessa. An ammaas badiitii yoo hin dhiisata isaaniif badiita anaaf tolaan wallee biraatiin wallisuu eegale. Namicha tokko Alamuu Mangashaa jedhaniin Harargee Mirti Kaadiree Harargee Pooloitikaal Koomisaar Muummaarri jedhaniin nu wajji deema. Innis olola mootummaa oofa. Wallee xiyyeetana caqasa. Na hima booda. Kanneen ammaaf qabu tana. Kanuma wallee wallisu. Odoo jennuu miica ta'een. Miica ta'e guudhaan ijoolleen dhufanii na dubbisan. Ijoolleen bilisa baastuudha. Loltuun bilisa baastuu. Gandirraa alatti ganama na yaamanii muka tokko jala wajjisan. Illaa anuma jala deeman. Oromo kana dhaabbatee fagoo na eegu niin arga. Wajjin haasawee yaada isaanii na himanii dhaamsaas na dhaamanii. Anis gawaniin beeku himeef yogguun as deebi'e natti hin dubbanne. Yogguun ciroo dhage. Achin naqabanii hidhaa gaara keessaa takka taciroo na geessan. Gurbaa jaalata bareeda akka hidhi tokko ammallee wal beena hadaamaa jira. Amma akka xiyya dardarummaa guute akka xiyyaatti. Isa qofaan na quba qaba. Isaan nyaata naaf hidha. Odoo nyaata naaf hidhu gaara deemu kufeellee jilbe cabee achii fuudhanii maakalaawii Harargee na geessuuf magaalaa Adaree. Nageessuuf shambalii tokkoo fi na hidhanii shambalii tokkoon na kennanii odoo naan deemanii warri gaafatamaan igamaa tokko na arge Mahammad Ibrahim jedhaniin eessa deemta maakalaawitti hin deemta maaliif maakalaawitti deemta gaaraa qabannu maal gaaraa qabannu ergee jira laata wanjal 31 na katabanii wanjala 31 kan takkichi nu nama ajjeessu gaara maalii qabdan aboo nu erge ijoolleen ramataa gooneeti. Rifatee namatti shambalticha.
amma duuba amma wanni warra dhiyaatu dhufu ati halaafii ni taata deem galiinan jaan akkasi galee gaafa isaan dhufan isaan irra dhufanii Mahamad Ahmad Muusaa jaarraa Mahamad qophee hajaaniin wanjala fidee biiroo zallaqa akkanne namichi Alamuu Mangashaa kun koloneel zallaqaan fuudhee abbabee maarree jaanii disipiliin dinnan qotatar halaafii namicha jaamu isa kanne achii gaa na yaamsisan maal jetti afaan wanjalli afaan oromootii miti afaan amaaraatii miti afaan Itoophiyaa ta'u afaan oromootii maal jaamaas ati wanjal soddomii tokko amata soddomii fi wayirraan fadhe miilli Magdishoo nagees narra jiraa kana kana jetti dubbiin amma gaa Mahamad sun warqaa sun naaf fide Mahamad qophee gaafas isaanii wajjin dalagaa isaanii wajjin waan cufa godhaa biiroo isaanii karaa fedheen seenee bahaa warqaa sun naaf fide shantam wanjal soddomii tokko sin dhihaate kana qara'ee deebisaa kee deeffadhu warqaa immoo naa kennee dhufeetii fudhatu amma gaa qara'ee soddomii tokkichaa hu soddomii tokkichi wanni jiru afaan oromootiin number one isaa tsara abiyyootii fi maarree fi jinnii wajjin taa'ee gartee warra farra biyyaa farra tokkummaa warra Itoophiyaa dhiisu jiru wajjin taa'ee haasa'u jiru abiyyoota sarrautiin dhaqxee qabde tokko kun afaan oromootii fi abiyyaa ta'uu qabu malee afaan amaaraatiin jee egaa soddomii tokko amma gaa ijoolleen hawwisoo dheeyyee gaafatan yaada isaanii himan waan isaan jedhan rabbii beekan hin dubbatu yogguu dhaqe isaanis taa'u jiran ittiin ol seen ati deebi'i naan jee alatti maaliif hin deebi'a nayaam teemi isaanis ni jirani haa himanii waan argan ati bahin siin jee naan jee tole bahe isaan waan gaafatan gaafatanii yogguu gabbaa na ol yaaman akkumummaa kanatti hin kalaalaa ati kalaalaa tana yoggayyuu uffattaa gurra fumalee yoggayyuutiin uffatti waan yaamanteef ni beeyta hin beekum jiru waan yaamtaniif waan yaamtaniif hin beekum moo yaamamee dhufe gataa inaan jee gadiin taa wanjal soddomii tokko sibbi haate Alamuu Mangashaa sun maal soddomniin kun sun tarreessanii moo barruudhaan sun ideessa barruun peejii meeqa maal jettu wanjalli sun wanjalli sun hundi jettu isaa farra warraaqsaa farra tokkummaa farra biyyaa ummata akkasii gaaraa dhufanii achi qunnamee isaa wajjin haasayisu loltuun warraaqa abiyyoota sarraawwatiin isa qabdee keessaa jira tokko bakki itti dhawaman bakka taana namicha Alamuu Mangashaa sun lama afaan amaaraatiin afaan biyyaa ta'uu qabu afaan oromootiin miilli Magdishoo nageessa ilaa ammaan irra jira kana jedhee katabee. Sakiraanee meeshaa ijoolleen taphattuun cufatee cabsee amma gaagoo gataa wanjal soddomii tokko sun dhiyaate hin danda'u jiru wanjalli soddomii tokko kan dhiyaachuu wanjalli nama caala Itoophiyaa keessanii namni tokko tokkotti wanjal tokkoon adabamu gaafatama tokkichi irraa hamaa jettuun as dhiyeessan jiru amma gaagaa heeraan qabamee ni muddame. Ni fudhadhaan jee soddomii tokko hundaa hin duruun beekamu ta duraa jee kana miize hurje ta duraa ati farra warraaqsaa farra biyyaa farra tokkummaatii wajjin taa'u abiyyoota sarraawwatiin si qabde moo si qabne naan jee ni kofle maal kofal dabar ku wanjala morma sirraa moru naan jee otoo arkame kanarraa moru si qabu ura jettu suni farra biyyaa farra warraaqsaa. Farra tokkummaatiin jiru warri nagaa warri ni hojjetaa hospiitaal suni abiyyoota sarraawwiti akkamitti namtii akkitti yoon ani uummata akkasii suni hojjetaa'e abiyyoota sarraawwiti sun ani kawumaata hin qabne shamiza kiyya malee kawaata akka godhuun dandeenye kafirraa isaan dhorkuun dandeenye qabamoo bakka takkatti nu marsanii harka kannaa jaanii harka nu kanneessiisan dinnu achi daaraa nu ejjamoo ana keessaa na lukkaasaniin jiru. Kalamnee isaa
afaan oromoo ti qabiyyaa jechuudha ol qabiyyaa ta'u ka'u malee afaan amaaraatiin maal dubbataan jiru afaan oromoo oduu Itoophiyaan hin dhaabbanne afaan Itoophiyaatiin jiru har'aas inni jibbee fi jaalatee keessa afaan Itoophiyaatiin foorum yeroo dhuftisiitii fi dhuftisiin beekamnetti afaan biyya kanaati. Biyya xiqqoo irraa ol qabdan lafee abaabuu teenyaatiin keessa jira har'aas boruus afaan biyyaati afaan oromoo. Namichi laafachaa turte. Miilli magdi shoona kan agaa kan hin magdi shoona keenya ka biraatiin bitadde. Bakka fuudhee ta'u bakka afurii jiree gujuu isaa keessatti jira. Alamuu magdi shaawun qaba gaafattuu ni qabdaa shantannaan jedhe lakkii waan hin gaafadhu hin qabu hin jedhe waan hin himuuf hin qaba. Maaliif jenna inni sooreessa biyyaati. Inni sooreessoota biyyaarraa sooreessa biyyaa sooreessoota biyyaatirraa tokko. Inni isa ba'aa koo abaaliidhaan jedhe. Bakka fokkottuu kanatti ilmaame tana keessa dhaabbate ani isa ba'aa koo dhaa ja'a. Otoo nurraa jeessanii hojii kanaadha. Wanni inni immoo fuulii bakka akkasii dhaqee akka ani isa ba'aa koo hin jenne. Jettee moo hin jenne majjiin bas ani dhiisee isa garagale. Ati dubbeen dheertuu waraqaa xiqqoo takka muree barreessee santam rakkoon takka yoo dhufte na yaaminaan jedhe. Maaliif jennaan ati amma beeksisu hin jenne. Maaliif dursaraawwitii jira. Poolis saraawwitii jira. Poolis qabaleetii jira. Maaliif keessi yaamaan jenne. Waan naa hin tolle qabdaa jennaan dheewwanis seenuu hin qaban jedhe. Akka fi dhageettii isin jibbeen jenna. Biyya isin jirtan hin taa'u. Eessa dheettee jenna. Addi sababaati yetti hin deemne. Waan hin jenne nurraa deemee gali. Deema addi sababaati yetti hin deemne. An duruu yoo rabbi na baase nama na qopheessan nama na jibbuutti na jira. Dhugaan seen jee yaa Mahammad. San booda yommuu keessa turte. Halkan sunuun bilu. Yookuun achiibee. Ifoo quban qabu miilumaaniin dirreen dhawaa dura jirtiin seenaa miilumaan itti gadhiisa yookuun hammarreessa dabre warreen eegamaa na dhufan. Abu shantama eessatti deemte abuudaa itti hin deemne kun makinaa horii hin kol. Abuudaa itti kee achillaa kana naa bitamee haasa seenee ijoollee naayamte uumamte halkanuma sun shinniilee guyyaa kan jabuutiin jiran akkasittiin biyyaa bahe. Seenaa keessan jechuudha waan dubbatamee guyyaa tokko lamatti illee dhumamti ga'a. Mee walumaa galatti haala yeroo san ture haala hedduu hacuuccaa hedduu keessa turte. Ammaaf dalagaan isin yookaan muuziqaa yookaan sirba sirbuudhaaf waan isin irratti qophaa'aa jirtan jira. Muuziqaa qofaa miti waan itti qophaa'ee qopheessee jiru harkaa gabuusa. Muuziqaa yoo taate. Albama sagal ka waraabameen qaba. Ka gadhiisuu qofa wallees sagaltamii afurtaniin baakiin tiraak itti galeessiseen qaba. Kitaaba tokko kanneen maqaa waajab The Name of Most jedhee katabe. Kan waa hunda saayya alaa tana saayya jechuun animal jechuudha. Saayya tana kormaa dhaltuu ilmoo sagalee isaanii maas muka kana. Hidda bishaan tuuturraa hanga baalaa maqaasaa maqaa nafaa heemaan badii alaatuun kan cufa kan hin katabee gosa biyyee gosa dhagaa kana ati waan maqaa waajab jee kan hin katabee qabaa asii ol afaan oroo maqaa soddomee saddeet qaba asii ol. Oromoo jechuun. Mataan qoftiin maqaa soddomee saddeet qaba kanaan kaayee maqaa. Humna qaamaa cufa gosa bishaanii gosa dhagaa gosa biyyee gosa mukaa gosa saayyaa gaga naannoo kiyya jirugaa kana kana kan itti katabee ifi mas seenaa waaniin keessa dabre waaniin ija tiyyaan arke waan miila kiyyaan dhaabe hunda katabeetiin jira. Kanatti qophaa'u gaafa rabbichi biyya nageessa kana hunda. Yoo rabbi jedhee kun hundinuu milkaa'ee galabee takka deemtaa rabbi hin shaaramna. Mee weellistoota amma jiran artistoota amma jiran
dhaamsuun dabartan aartiin oromoo sadarkaa kamirratti argama aartiin maalii qabaa bakka jabina maalii qabaa bakka kamitti fooyyoo qaba isa jedhu dargaggoota amma weellistoota hedduutu dhalachaa jira warreen akkasiitiif mee dhaamsiin dabarsan dhaamsiin hin dabarsu politikaa warra politikaa cufarra mi'a qabata warra loltuu mi'a qabatanii deemaniin cufarra sagalee wallisaa tokkootu oli wallisaan tokko mootiidha wallisaan tokko biyya guutuudha wallisaan tokko afaan ummataati afaan jaalatee kaayyachuun beene afaan rakkatee kaayyachuun beene afaan muddamee kadirbachuu yaamamuun beene afaan jaalalaa afaan rakkoo himataati walleen waliigalatti oromoon wallee qofaa miti yogguu rabbi kadhatu ni dadisa yogguu midhaan oomishu ni darasa yogguu bishingaa tumu shoobdoo dhawata yogguu duulu ni geeyiraara yogguu heeramuru ni mirriisa booda walleen jireenya hafuura oromooti hafuura jireenya oromooti tanaaf egaa kani gartee wallisoonni oromoo yokku takka illee sagalee isaanii gartee hin dhaamin namni dhumee isaan du'anii sagalee isaanii ammallee deemtu warri ijoollee ammaan duraatis dhiirtee ammaan duraati duuba wallisaan qeyroodha qeyroon har'aami kan dhaabamte qeyroon gaafa harqoonniin gabrummaa morma oromoo rabbu irraa qeyroon dhaabamte wallisaan qeyroodha wallisaan loltu wallisaan advokeetan tanaaf yaa ilmaan kiyya wallisoonni irraa ammaa ilmaan kiyya yaa ilmaan kiyya gaafatama jaba morma keessan irra jira maallaqa laalina if agarsiisnaa fi si wallisina ni falmannaa mataa keessa qabaa yogguu wallistan ammaas walluma gartee dur dabarte faa as fuutanii hin talaantalina kittaa'a sammuu bareedduu qabda yaada yadalee burqisiisa walaloo burqisiisa walalootan yogguu katabda yogguu sadii yogguu afur irra deebi'aa silliqa ifiif deebi'aa laala hiriyoota keessanii mari'adha bakki tun maal fakkaatu as maaliin godhuu qaba yogguu gaarii dheessan hin jaan dura ifiif hayyamtan yogguus booda ummataa dhiheessa maalleen isinitti hin mul'ate isinuu maallaqa isinuu dahaba wallisaan tokkichi addunyaan isaadha wallisaa warraaqa wallisaa murama wallisaa murataa wallisaa falmuu tahuu yaala mata matatti. Egaan baay'ee gaariidha silaa hanqina yeroo irraa kan ka'e malee waa hedduu waliin dubbachuu dandeenya sagantaa biroo irrattis akka yeroo biraa wal arginee waliin malee abdii guddaan qaba. Mee daawwattoota keenyaa iddoo nagaatti hin jedhin dura sirba jaallattan keessaa sirba tokko daawwattoota keenyaaf fayyadan kan madda baala. Sirbiin an jaalladhu sirbaan onnee oromoo keessa seenee keessa fagaadhe sirba ayyootiyyaati. Mee sirba sana afaan hin jedhaate sirbitti fufaa san booda adda baala. Baatii sagal garaa baatee takurneessaa cinqii gartee. Haddaa lubbuu habbuukkattee hulaadu'aa tarkaanfattee yaa haadha ta'oo. Gara batee
We'll be right back.
እዱነ መጥላ እጋ ሆብሽንተም ሹብሳ ከበጀማ ጀለተማ አርሲ ኦሮሞ ከበቴሳ አንገትቻ አከኑ ጋፊፍ ዴቪ ጎን መለከሰንቲ ብስኔ አስተርገነ ከኑ ጋፊፍ ዴቪ ጎን ንየየሙ ከሰኒ ፊሮ ከሰፈተኒ ጋፊፍ ዴቪ ኖጂን ወጩ ከሰኒ መቃዳ ወጥቶታ ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክቲን ጉዳገለቶማ አይቹርባ መነታቱ መነኒን ገለመለ ወነ ሉፍቱን ሁንዳ ፎልቅታ መነከይት ጎነ SNS gather gather garte atero shantam e sajira malif bate maltu sakabete maltu selikim sejetani nayat tani buftani ummat anjal wolin nabasu khaysani hedun singalatimsa najiratta dardara jiratataha Cairo bodi milkeda o Cairo nabutu yatis galato እዳን ዳውተቶ ኬኛ ከበጀሙ ከን ሀንገዮና ሆርዶፍተን ጋፊ ዴቪ ከበጀሙ ፍጫለ ተማ አርቲስቲ ኦሮሞ ከሳ ተኮ ካንታሎ ፕሮሰንተም ቹቁሳ ወጂን ወዳቱረ እጋ ከነራፍ ቀበኔ ዲያኔ ከኑማን ተሙራ ዩሮብራ ሰገንታ ወልፈካቱን ሀንገሎርግንቲ ከኑማን ነጋቲ